namoonni makiinaa gurgurtanii wantoota akkasii keessa namoonni hojjetanii karaa keessaan naquun namaan isiniin jedha liqiidhaanis ta'e maaliinis ta'e abbaa gammachiisis ta'e waan fedhes ta'e ambitee gammachuu jaakootii arguun barbaada. Kanaaf iyyuu karaa keessaan dubbisaa isiniin jedha isiniin jaalladha guyyaa gaarii qabadha. Bye. Egaa akkuma isin beektan yeroo darbee miidiyaa kanarratti Booniidhaa fi Joosiin interview tokko godhanii turani. Interview sanarratti gaa akkuma isin dhageessan Joosiin abbaan koo abbaa lafaatii abbaa qabeenyaati waan ta'eef amma sammaa ka'ee osoon konkolaataa gammachiis naabiti jedhee naabituu danda'a jedhee yeroo inni dubbatu namoonni baay'een immoo kun soba adiidha abbaan isaa kana gochuu hin danda'u makiinaa gammachiis mi'aadha wanta ta'eefi soba kana maaf soba jedhanii qeeqa isaanii miidiyaa garaagaraa irratti dubbachaa turanii jechuudha. Egaa kanumarraan immoo haati manaasaa Booniin immoo egaa abbaa manaa koo akkam qeeqxu ani nan bitaa fi namoonni dhimma gurgurtaa makiinaarra hojjettanii fi haala mijeessitan keessaan na dubbisaa abbaa manaa koof nan bituu fi nan danda'a jettee egaa deebii laattee jirti. Social miidiyaa kanarratti egaa Booniin isa namoonni abbaa manaa isheetiin akkas jedhanii fi dhimma interview sana booddee dudubbii ta'e kanaaf aartee waan jirtu fakkaata egaa. Dhugaadhumatti egaa Joosiin haadha manaasaaf guyyaa guyyaatti kennaanii bita jechuudha. Booniin immoo egaa makiinaa abbaa gammachiisis ta'e kan biraas ta'e sarpiraayizii gochuun qaba jechuudhaan egaa kutattee kaateetti hin gootuun jedhamu egaa mucaan kun qaxaleedha. Dhugaadhumatti karaa garaagaraan nama tattaafattudha waan ta'eef yeroo gabaabaa keessatti wanta kana gootee milkeessite waan isa gammachiistu egaa hin fakkaatti jechuudha. Egaa hordoftoota keenya meeqoosaa isaaniif tapha isaanii keessaa dhaggeeffadha. Jaako kaleessa koo shaangulliitii guddaati naa bittee dhufte sana namni koos dhiisee deemuu fedhaa kanaaf isa guddaa sittee naan jedhan. Na dhiistee deemuu isa guddaa naa bitteeti. Na. Gaafa hojii ta'uu fataa deemee akka qabaatu. Na ganama yeroo namatti maaliif na deekkam ture? Sammuu qinaatii maali shaangulliitii kannaata? Egaa dubbiin miidiyaa irra deddeemtu gidduu kanaa immoo jaalala Booniif Joosii daran waan dabalee fakkaata. Egaa gaafa namni tuttuquu gaafa namni itti bubu'u immoo ittuu jaalalli isaanii daran dabalee miidiyaa kanarratti egaa ammas itti ho'isaa jiru jechuudha. Tuttuqaan immoo gaariidha fakkaata jaalala kanaaf egaa haalli miidiyaa irra ture immoo beekamaadha egaa namoonni gamaaf gamasii dubbii fuudhanii wal keessa laaqaa turanii jechuudha. Kanumarraan ka'uun egaa Booniif Joosiin immoo amma immoo jaalala isaanii bifa haaraadhaan bifa namatti toluun yeroo isaan itti waliin taphatanii fi waliin haasa'an kennaa waliif kennanidha jechuudha. Egaa dhumarratti egaa ijoolleen kun dhugaadhumatti yooma baay'ee dogoggora qabaatan iyyuu waan irraa baratamu immoo hedduu qabu jechuudha. Interview kaleessa haasofne irratti abbaa gammachiisii mitiitii harreeyyoon bittuu jedhanii abbaa manaa koo abashaqaa turanii. Egaa nuni warri kiristaanii warra amantii qabnu wanta hin jirre jira jennee warri amanu makiinaa dhiisaatii isa makiinaa caaliyyuu pileeniyyuu bituu dandeenya wanta ta'eef kun nuuf birqii miti.